Amen. Ifama fi tolummaa saanuuf baay'isee waaqayyo abbaan keenya akka baay'ina cubbuu keenyaa osoo hin taane akka tolummaaf akka ifama isaatti eegee tiksee hanga isaatti kanaatti kan nu ga'e maqaan isaa guddaa kan galatoomeef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Maatiiwwan waaqayyoo ijoolleen haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaamii bakka adda addaa taa'uudhaan sagalee kana kanneen dhaggeeffattan maqaa gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa Iyesuus Kiristoosiin nagaan isin gaafadha. Akka sa'aatii bakka jirtanitti akkam bultanii akkam ooltanii akkam galgalistanii ameen. Gooftaan keenyaa fayyisaan keenyaa Iyesuus Kiristoos akka baay'ina cubbuu keenyaa osoo hin taane akka tolummaaf akka dhiifama isaatti yeroo hundumaa kan nu eegu yeroo hundumaa kan nu tiksu ammas immoo sa'aatii kana eebbisee qulqulluu kan ta'e sagalee isaa akka dhaggeeffannuudhaaf kan walitti nu qabe qulqulluu kan ta'e maqaan isaa afaan ergamoota isaadhaan kan galateeffamu afaan qulqulloota abbootii keenyaadhaan kan faarfatamu nutis arraba keenya cubbamaa kanaan waamne sagalateeffannaa galannii fi ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Deessuu gooftaa keenyaa haadhanduma keenyaa yeroo hundumaa mirga ilma ishee dhaabbachuudhaan waa'ee cubbuu keenyaadhaaf kan nuuf kadhattu haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaamii akkasumas yeroo hundumaa cinaa keenya ta'uudhaan hafuurota diiyaabiloosiif ergamoota isaa hundumaarraa kan nu eegan qulqulloota ergamoota waaqayyoo waadaa isaaniidhaan kadhannaa isaaniidhaan kan nu eegan qulqulloota abbootii keenyaa qulqulloota harmoolii keenya hundumaaf akka kennaa isaaniitti galannii fi ulfinni guddaan isaaniif haa ta'u. Egaan obboloota koo barumsa keenyaa dubbii amantaa kan jedhuun yeroo ammaa waa'ee iccita foolummaa eegallee akka jirru ni beekama. Keessumattuu kutaa darbe keessatti jechuudha. Boqonnaa kana jalqabnee boqonnaa 5ffaa iccita foolummaa eegallee achi jalaa hiikkaasaa barannee irraa kufaatii dhala namaadhaaf abdii isaaf kenname kan jedhullee barannee akka turre ni yaadattu. Erga sanaa immoo mata duree guddaa tokko jalqabnee irraa nama ta'uu ilma waaqayyoof raajiiwwanii fi fakkeenyota dursanii dubbataman kan jedhu eegallee turre. Fakkeenyotaaf raajiiwwan dursanii dubbataman jechuun gooftaan keenyaaf fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos foon uffateen osoo inni mul'atiin dursee kakuu moofaa keessatti raajiiwwan waa'ee isaadhaaf dubbataman akkasumas immoo fakkeenyota waa'ee sanaaf barreeffaman jechuudha. Isaan keessaa kan jalqabaa raajiiwwan kan jedhu raajiiwwan sadan tokko fudhannee ilaallee akka turre ni yaadattu isa dubbisaa. Irra deebaatu dhaggeeffadhaa. Amma immoo guyyaa har'aa kan jalqabnu jechuudha. Fakkeenyota waa'ee gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya Iyesuus Kiristoos ilma waaqayyoo nama ta'uu isaadhaaf dursanii kanneen fakkeeffaman maaltu jira kitaaba qulqulluu kan jedhu muraasa isaanii ilaalla jechuudha. Garuu yeroo hundumaa akkuma dubbannu kitaabni qulqulluun kakuu moofaasaa ta'u kakuu naaraan jalqabarraa kaasee hanga xumuraatti kan dubbatu waa'ee gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya Iyesuus Kiristoosidha. Kun raajiitiin isaa ta'u fakkeenyaan isaa ta'u ganaa kitaabni sun jalqabin kitaabni qulqulluun ganaa barreeffamuu jalqabu waaqayyo jalqaba samiidhaaf lafa uumechuudhaan jalqaba. Kun afaan Oromootiin gaafa dubbisnudha.
አማርፋዳን ጋፈ ዱብስኑስ እግዚአብሔር በመጀመሪያ ሰማይና ምድርን ፈጠረ ይላል አከዘለ አፋን ጊዜስ ጋፈ ዱብስኑስ እግዚአብሔር ገብረ ሰማይ ወምድረ በቀዳሚ የቹን ጀልቀባ በቀዳሚ እግዚአብሔር ገብረ ሰማይ ወምድረ አከዘቹ አንዱበት ገሩ ክታምኒ ኩን ከንበረፈመ አፋን ኢብራይስትን ይላል አፋን ኢብራይስትን ጋር በረፈሙ ዋቀዮ ከንጀዱ ኩን ቶኮ ከንጀዱ ምት ቶኮ ዋቀዮ ዋቀ ቶኮ ጀቹን ካን ይብሰሙ ከሚኒዳ ኤሊ ከንጀዱዳ አጀት ገሩ አረሰናት ምት ኤሊሮሂም ጀቹላን ካን ይብሰሜዳ ኤሎሂም ጀዳሜ ካን ይብሰሜ ሙሴን ጋር በረሱ ኤሎሂም ጀዱና በረሰና ኤሎሂም ሱን ጀቹን ኮፍት ሳዩ ቃመ ሰዲ ጅራቹ ሳ ቃምኒ ቶኮ ኦል ጅራቹ ባይ ነገር ሱዳን ካን በረፈሜዳ ደርቤስሞ አኩማ ራጂ ወላላ ትርገና በቆና ቶኮ ከሰተቻለ ዋይ ጎፍታ ከኛ ነመተውሳ ባየት ሰሜ ጅራቹ ለና አቺ ጀልቀበ ጀቹላ አመቱ ሙራት ክታምኒ ከንዱበት ዋይ ጎፍታ ከኛ ፈይሳ ከኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ገሩ ደምሰሳ ከሰም ወራጂ ወን ሴና ከኑት ፎካተን ሞሴና ወን ቶኮ ቶኮ ነጅሮቹላ ገሩ ወልማገት አቦኒ ከኛሞ ሐለ ከናቲን ሂከኒ ካኒሩ ኤጋን አከስ ዮቴ በሩሰ ከና ማል በረነ ከንጀዱ ከነ ሁንዱማ ምት ክታበ ቁልቁል ከሳ ከንበረን ፈከኛ ጀነማ ከንጀል ቀምኑ ከና ዮ ጉደት ለሞኪን ሰዲ ከይላሉላ ከን ብራኒሞ ክታበ ረስ ዱብሳ አከሱ መስኦፊ ከሰንስ በከብራቲ በለቹ ደንደሱ ገሩ አስቱም ውደሳ ኢንተርሬስኑላ ገሩ ስሪት ቤከሙ ከንቀቡሞ ክታምኒ ቁልቁሉን ከኩሞ ፋስ ራጂዳን ፈከኛን ዋይ ጎፍታ ከኛ በረፈሙሳሞ ሁንዱም ትከኛ ሁበቹ ቀምናቹላ ከና ፈከኞ ተከነን ጀለመን ከሳ ሰደን ተኮላላ አረስ ጀቹላ ከንጀል ቀባ አብርሃም ይስሐቅን አርሳታ ኢየሱሳዳ አብርሃም ይስሐቅ المسادان አርሳታ ኢየሱሳዳ ኩን ሴራ ኡመማ በቆና ድደሚ ለማ ለኮፍሳ ተኮራ ካስኔ አንገኩ ዳሰዲት ጋፈ ዱብስኑ ኒ አርገና ኤጋን ሴና ከና ኒ ቤክና ኩን ጋፈላሉ ሴናን ተፎካቹ ደንዳ አብርሃም ሙጫሳ ይስሐቅን አርሳታ ሰከንጀዱ ኩን ሴና ፎካቹ ደንዳ ገሩ ኩን ከለቲ ማንጀቹ ፈከኛ ሶንታይ ከለቲ ማን ኢፋት ጀቹላ ዋይ ጎፍታን ከኛ ፈይሳን ከኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ፎኑ ፈቹሳ ዋይ ከኛ ፍሞ ፈንፈሙሳ ሰኒ አዳም ከነንታ አንዱማሙ ብልሳ ባውሳ ከንዱበቱ ዴቤ ዱአ ከውሳ ዱአ ከየሞ ኑፊስሙ ጅሬኛ በራበራ ዱአ ከው ከኛ ለብሱሳ ከንዱበቱ አጭረት ከንዱበተ ነጅሩ ማለዳ አብርሃም ሙጫ ዱሉ መከሰ ከናርገተ ሙጫ ተኮ ቀባ ይስሐቅ ጀዳማ ከነቦደ ዋቀዮ ሙጫኪ አርሳናፍታ ይዘቹ ላንጋፈታ ገሩ ጀከበዱ ሰዋቀዮ አብርሃም ማልጀላ ሰኒንኬ አካ ኡርጂ ሰሚወኒፊ አካ ጭረቻ ብሻን ከሳ ነምባይሳ ጀዴ ዱበቴ ሰኒነ አብርሃም ኩን ከበበለቱፍ ከንባጀቱ ከራ ኤኙዳ ከራ ይስሐቅ ከነቦደ ከነመዲቡ አብርሃም ዋቀዮን አተከዝ ጀተታ እደን ዱበን አትኮ ሰኒንኬ ኒባተነ ተታ ሙጫ ከነዮን አርሳታስ ከራ ኤኙ ባይሳ እንጋፍን ደርቤስሞ ሙጫ ከነ ዱሉ መገሳር ገደ ቶክቲ ከነንቀባ ከመትንታ ሰንጅን እሺ ጀዴቱ አጀጀው ማሳራፍ ደቴ ማልቴ ሙጫሳ ከነ አርሳታይ ሱዳፍ ገራ ቱሉ ሞሪያምት ኢመሉ ኤገለቹ ከነ ቦዳ ሐሬ አከሱመስ ወሬን ካን ቀበቴ ጀቹላ ዴምሳ ጉያ ሰዲ በከ ጅሩራ ከይ ዴሙ ኤገለቹላ ከነ ቦዳ ጉያ ሰዲ ዴሜቱ በከ ቱሉ ሞሪያምራ ገው ደንደይራ አጀቹላ አብርሃም አስከዘ ከነን ጅራን ፈከዩ ተባይቱ ጅራ ከንጀል ቀባ አብርሃምና አብርሃም ፈከኛ ዋቀባቲ ይስሐቅም ሆላን ገረፉዳት ከነኑ ፈኒሞ ሆላን እትካስነ እታንስነ ካስና ፈከኛ ኢልማ ዋቀዮ ዋቁማ ሳራፍ ነው ማሳቻል ይስሐቅ ፈከኛ ነሙማ ፈከኛ ዋቁማ ኢልማ ዋቀዮ ሆልችሞ ፈከኛ ነሙማ ኢልማ ዋቀዮቲ ፈከኛ ሀዲኒ ፎከፈም ኩኒ ጎፍታን ከኛ ዱርሴቱማ ከለቲማ ዋይ መነመተው ጎፍታ ከኛ አካ ኢፋኑፍ ተውዳፍ ከራ አብርሃም ከኑትመር ክታብ ንቁልቁሉ ማልጀዳ ወንጌላ ዮሐንስ በቆና ሰዲ ለኮብሳ ኩዳጃ ጋፈ ዱብስኑ ኢሰት ከነን አማናን ሁንዱምቱ አካ ጅራኛ በርበራ አርገተኒፍ ማለ አካም በነፍ ዋቀዮ ኢልመቻ ቶክቸ ደበርሴ አንገከኑቲ አዱኛ ከና አከሱመት ጃለተ ለቹላ አንዱበቴ ከነ ከንበረሰ ዮሐንስ ጫከሰ ከነ ጋፈ ዱብስኑ ዋቀዮ ጃለል አከሚዳ ከነ ዱኛ ከነ ጃለተ ከንጀዱ ባየና መዲባ ወበቹም ደንደኝ
ilma isaa tokko qofa qaba ilma waaqayyo ilma isaa tokkicha qofadha garuu ilma isaa kana immoo dabarsee du'aaf kenne maaliif addunyaan kun akka ittiin fayyifachuu amma kanaatti addunyaa kana tola jaallate kan jedhu kana sammuun nama hubachuu hin danda'u garuu Abrahaam nama mucaa tokkicha qabu mucaa kana immoo baay'ee kan jaallatu dulluma keessa kan argate kana aarsaa taasise jechuudhaan dhuguma jaalala waaqayyoo kana karaa Abrahaam akka inni nuuf galuudhaaf waaqayyo kana taasiseera. Kana booda gaa Abrahaam mucaa isaa kana qabateetu ni deeme kan deeman guyyaa sadiidha as baay'ee hubadhaa sirriitti hubachuu hin qabnu as keessatti guyyaa sadii deeme Abrahaam bakka jiraatu keessaadha. Tulluu dhabee osoo hin taane tulluuwwan baay'een ni jiru garuu amma tulluu Mooriyaamitti deeme kana booda tulluu Mooriyaam fagoorraa gaafa argu eegdota isaa lafa dhaabachiisee jechuudha. Qoraan mucaa isaa Yisihaaqirra kaa'ee adeema. Anaaf mucaan koo deemnee aarsaa waaqayyoodhaaf dhiyeessinee dhufnaa sagannee dhufnaa isin immoo ammasitti as kana turaa kan dubbate jechuudha. Yeroo kana akkuma dubbate Abrahaam mucaa isaa kana qabateetu gara tulluutti ol ba'e. Yeroo kana mucaa isaa gadi galgalchee qaluudhaaf gaafa jedhu daqiiqaa muraasaan booda sagalee Abrahaam jedhu dhaga'e. Akkuma dhaga'eenis immoo maal ta'e irraati mucaa isaarraa albee ol kaasennaan hoolaan tokko idda isaa biqitti hidhamte kan jirtu argate jechuudha. Kana booda hoolaa sana waaqayyoof aarsaa taasise jechuudha. Jalqaba isaa tulluu Mooriyaam guyyaa sadii deemanii ga'uu isaanii guyyaan sadii deemamuu isaa fakkeenya yeroo guyyaa sadii deemu Abrahaam sammuu Abrahaam keessatti Yisihaaq du'eera. Du'eera jechuun aarsaa ta'eera jechuudha. Bakka jireenyaan qabuuchaadha Yisihaaq. Kana jechuun gooftaan keenya halkan sadiidhaaf guyyaa sadii foonummaadhaan du'uusaa namummaa isaadhaan du'uusaa kan agarsiisudha. Lammaffaadhaatti immoo guyyaa sadii deemanii tulluu Mooriyaam argachuu isaanii tulluu Mooriyaam jechuun booda Qaraaniyoo kan jedhamedha. Tulluma sana jechuudha. Qaraaniyoo bakka itti gooftaan keenya dhufeetti fannifamu tullichadha. Achirratti Abrahaam hoolaa aarsaa waaqayyoodhaaf dhiyeesse jechuudha. Hoolaan sun immoo qalamee aarsaa dhiyaachuu isaa maalidha? Gooftaan keenyaaf fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos waaqummaadhaan osoo hin du'in namummaadhaan du'uusaa waaqummaatti kan fakkeeffame Yisihaaq immoo osoo hin du'in hafuusaa qalamuudhaaf ka'e osoo hin du'in hafuusaa yookiin osoo hin qalamiin hafuusaa gooftaan keenya galanni isaaf haa ta'uuti waaqummaa isaadhaan akka hin du'in. Hoolichi du'uusaa immoo gooftaan keenya namummaa isaadhaan du'uusaa kan agarsiisudha. Kana booda hoolichi eessarraa kan argame hoolichi idda isaa biqirraa argame. Idda isaa biqirraa argamuu isaa immoo gooftaan keenyaaf fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos qulqulleettii dubroo Maariyaamirraa dhalachuusaa isheerraa argamuusaa jechuudha. Haala kanaan Abrahaam kan inni taasise gooftaa keenyaaf kallattiimaan kan ta'e jechaadha. Kana gooftaan keenya dubbateera. Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 55 irraa kaasnee amma 57 gidduutti gaafa dubbisnu ni arganna. Abbaan keessan Abrahaam guyyaa koo arguudhaaf hawwe arges ደሳለው አይቶም ደሳለው አርገስ ባየ ገመደ እንገመደቹ ያን ጎፍታን ገኘ ድበት ከነቹ ሳ ጉያስን ጉያ ከሚዳ ጉይት ይሰናል ዱጉማ አብርሃም ሙጫሳ ከሰ ፎካቴ ከንት ሙለተ ጎፍታ ገኛ ፈይሳ ገኘ ኢየሱስ ክርስቶስ ጉያሳ አርገቻል አብርሃም ፈከኘ ዋቀባ ገሩ ሙጫሳ ደበርሰ ከኑሳ ጃለሊ ዋቀዮ አሙ መከና ደና ማዳፍ ከንቀሙ ቶክቸ ከንቴ ሙጫሳ ደበርሰ ከኑሳ ከኑ ተገርሲሶቹ ከናፉ ሐለ ከናቲን በለና Yisihaaq akka qalamuudhaaf Abrahaam akkuma eeyyame nama ta'uudhaaf fayyina dhala namaadhaaf jedhee gooftaan keenya foonsaa fannootti dabarsee kennuunsaas immoo eeyyama amalummaa abbaasaa waaqa abbaa akkasumas eeyyama amalummaa jireenyummaa isaa kan ta'e eeyyama waaqa fuula qulqulluuti. Kanaaf gooftaan keenya haala kanaatiin fakkeenyi guddaan kun seenaa fokkaachuudhaan wanta biraa fokkaachuudhaan garuu achi keessatti immoo waggoota kuma baay'ee dursee fakkeenya akkasii kitaaba kootti barreeffamee ni jiraachaadha. Kan lammaffaa immoo raajii fakkeenyota raajii osoo hin taane fakkeenyota keessaadha. Kan lammaffaa seera ba'uu boqonnaa 18 lakkoofsa 16 irratti kan barreeffame Museen kan barreesse maal jedheera raajii akka koo isiniif kaasaa jechuudhaan dubbateera. Raajii akka eenyu raajii akka koo isiniif kaasaa. Kun yeroo akkasitti dubbisnu kitaaba qulqulluu keessatti bakka baay'eetti gaafa dubbistan raajiiwwan tokko jalqaba kan dubbatan wanta biraadhaaf ta'anii booda garuu kan dubbataman wanta biraadhaaf ta'an immoo ni arganna jechuudha. Innaa isaan kana kanallee gaafa laalu akka kanaatti arguu ni dandeenya.
kun maalidha? Jalqabaaf saboota Israa'el Museetti aanee kan geggeessu Iyyaasuudhaaf kan dubbatamedha. Akkuma isaaf dubbatames Museen akkuma du'een Iyyaasuun saboota Israa'el dachee gammoojjii Gibxi gammoojjii Siinaa keessaa kaasee laga Yordaanos ceessuudhaan eessa galcheera? Biyya Kana'aan galcheera. Raajiin kun haala kanaan dubbatamu malee garuu fakkeenyummaan isaa moonyuufidha. Gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya Iyesuus Kiristoosidha. Musee akkuma ulee Musee fakkeenya fannoo gooftaa kusheen taate jechaadha. Isa kana qulqulluun Phaawulos sirriitti hiikeera. Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 10 lakkoofsa 1 hanga 3 gaafa dubbisu ni arganna. Dacheen biyya Gibxii fakkeenya Sihoonidha. Dacheen biyya Gibxii fakkeenya Sihoon. Fariyoonii fi Gibxoonni immoo fakkeenya diiyaabiloosiif ergamoota isaadha. Israa'eloonni garbummaadhaan jiraachaa turan immoo fakkeenya cubbuu, fakkeenya abaarsaa, fakkeenya baroota 5,500 baroota gidiraa kan turan isaan jechuudha. Israa'eloonni biyya Gibxii keessa turan karaa Musee gara Kanaanitti akkuma isaan galan lubbuuwwan Si'ool keessa turanis karaa eenyu galaniiru? Karaa ilma Waaqayyoo, karaa gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya Iyesuus Kiristoos jireenya bara baraa kan taate geessuudhaaf jiru jechuudha. Kun kan raawwatame gooftaan keenya gaafa inni fannootti fannifamu lubbuunsaa qaama kan qabdu waaqummaadhaan ta'uu kan taate gara Si'oolitti seenuudhaan eegduu Si'ooliif humna qabeessa Si'ool kan ta'e diiyaabiloosiin erga hiitee booda saboota sanyii Addaam hundumaa immoo gara gannataatti deebisuu dandeesseetti jechuudha. Kanatti fakkeeffama. Kan sadaffaa akkasumas xumuraaf kan ilaallu jechuudha. Boofaa Museen sibiila irraa hojjete gammoojjii keessatti fannisedha. Inni kun seera lakkoofsaa boqonnaa 21 lakkoofsa 8 hanga 9tti barreeffamee ni agarra. Yeroo tokko maal ta'ani saboonni Israa'el Waaqayyoo nyaata samiirraa isaaniif buuse. Akkuma kanaas bishaan immoo lafarraa dhagaa keessaa gammoojjii keessaa burqisiisee osoo inni isaan obaasu, osoo inni isaan nyaachisu. Kana hundumaa keessa darbanii garuu Waaqayyoo irratti dabaa hojjechaa turan, cubbuu hojjechaa turan. Akkuma keenyarraa kana jechuudha. Ganama Waaqayyoo ifa nuu ibsa. Dukkanaa'ee bulu kana eenyutu ibsuu hin danda'u. Waaqayyoo fedha isaatiin nuuf ibsa. Guyyaa haaraa taasisee nuuf laata. Darbee qilleensa nuti guyyaa tokko waa'ee qilleensaa amma kadhannee beeknaa hin beeknu ko. Qilleensa kana Waaqayyo tolma nuu laata. Waa'ee bishaanii kadhannee hin beeknu tarii manni kiristaanaa keenya ni kadhatti. Garuu akka dhuunfaa keenyaatti gaafa of ilaallu yaa Waaqayyoo bishaan nuuf laadhu qilleensa jennee hin beeknu ko qilleensa nuuf laadhu jennee hin beeknu ifa kana nuuf laadhu jennee hin beeknu. Garuu kana hundumaa Waaqayyo osoo nuuf taasisu nuti garuu maal taasisna? Kana naa gochuu diddee, kana naa gochuu diddee, kana naa gochuu wanta meeqa jechuudha. Yeroo kadhannaaf osoo hin taane iyyannaa Waaqayyoo waqqasuudhaaf fuula isaa kan dhaabbannu namatti fakkaatanna. Kadhannaa keenya ilaaluun oolmaa Waaqayyoo namaaf nuuf oolee immoo akkamitti ilaaluu akka qabnu baay'ee barbaachisanna. Saboonni kun egaa maal taasisaa turani? Kana hundumaa keessa darbanii ejjaan kufaa turan. Waaqa tolfamaa waaqessuudhaan osoo Waaqayyoo nyaata isaanii buufachaadha. Waaqni keenya jirachuudhaan waaqa tolfamaa waaqessaa turanna. Kana booda Waaqayyoo maal taasise? Boofatti tajaajechaa boofti tajajame. Boofti isaan iddeetti baay'ee isaan balleessaa ture. Baay'ee isaan ajjeeseera. Dhukkuba baay'eedhaan kanneen qabaman baay'ee turani. Kana booda gara Waaqayyootti karaa Musee iyyuu jalqaban jechuudha. Naa Museen Waaqayyoon kadhate. Waaqayyoos maal jedhee Museedhaan boofa jedhuuti sibiila irraa naasii irraa jedhuuti fannoo itti fannisi. Kanneen hiddaman hunduu dhufanii boofa kana haa ilaalan. Kana booda akkuma ilaalan Musee ni fayyu jechuudhaan dubbate. Museenis akkuma ajajamechaadha sibiila naasii irraati boofa kana hojjetee fannise. Namni boofaan hiddames dhufee gaafuma isa laalu fayyaa ture jechuudha. Annaa Waaqayyo kana taasiseera. Kun gaafa fakkeenya guddaadha. Boofichi sibiila irraa kan bocamechaadha. Fakkeenya gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya Iyesuus Kiristoosidha. Utubaan booftichi fannifame immoo fakkeenya fannoo gooftaa keenyaadha. Namoonni booficha ilaaluudhaan sibiila irraa kan dalagame kan bocame kan jechuudha ilaaluudhaan akkoo fayyaa turan kakuu haaraattis immoo kiristaanonni gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya Iyesuus Kiristoosiin abdii taasifatan yeroo hundumaa gara isaa kan ilaalan maqaa isaan kan cuubaman yeroo hundumaa isa wajjiraan kan jiraatan maal ta'u fayyina bara baraa kan taate fayyina lubbuu mootummaa isaa bara baraa ni ilaalu jechuudha. Fakkeenya kana eenyutu hiikeera? Qulqullichi Phaawulos hiikeera. Fakkeenya kana jechaadha. Dura garuu gooftaan keenya maal jedhe ofuma isaa dubbateera. Maal jedhee dubbateera? Museen jedhe lafa gogaa irratti yookiin gammoojjii keessatti akkuma boofa akkuma fannise kan isatti malan hundumtuu jireenya bara baraa akka argataniidhaaf malee akka hin banneef dhalli namaa fannifamuun isaaf ni ta'a jechuudhaan
barataa kan ta'e Niqoodimoos wajjin dubbii yoo taasise gooftaan keenya wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 14 dubbisee ni arganna dubbateera kanannaa kun kallattii maan fakkeenya gooftaa keenyaaf dubbatame gooftaan keenyas immoo ofuma isaa haala kanaatiin hiikee kan inni kaa'edha jechuudha. Kanaafuu salphinaan kana laaluun keenya maalidha gooftaan keenya calliseetuma osoo waa tokko hin beekamin dhufee dubroo Maariyaamii haadha keenya irraa foon ishee irraa foon lubbuu ishee irraa lubbuu fudhatee wanta hin beekamne tokko wanta haaraatu argame jedhanii namoonni kan isaan odeessan tokko osoo hin taane jalqabarraa jalqabee ganaa gooftaan keenya jedhuma addaan dogongoruu jalqabee wanta nama ta'uusaadhaaf foon keenya uffachuusaadhaaf nu fayyisuudhaaf fannootti fannifamuusaadhaaf jalqabuma waggoota 5,500 dursan jechaadha. Yeruma addaan cubbuu hojjetee gannata keessaa ba'uurraa kaasee yeroowwan adda addaatti qulqulloonni abboonni keenya bakka adda addaatti raajii akkasumas fakkeenya barreessaa kan turan ta'uusaa akka hubannuudhaaf gabaabinaan haala kanaatiin ilaalleerraa jechuudha. Kanneen hafanis immoo kana qofaa miti akkuma jalqaba kaasne kitaabni qulqulluun guutummaansaa waa'ee gooftaa keenyaa dubbataa jenneerra. Kanneen hafanis dubbisuu dandeessu bakka adda addaadhaas barumsarraas hordofuu dandeessu. Nuti garuu fakkeenyas 3 akkasumas raajiiwwanis 3 ilaalleera jechuudha. Kutaattaan irratti immoo jalqabne iccita foonummaadhaaf dubbii fayyinaa kan jedhurraa jalqabne barumsa keenya kan tuuftu ta'a. Har'aaf asuma irratti nu haa ga'u abbaa sagalichaa kan ta'e gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiif galannii fi ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Nutis immoo kan nageenyeen firii gaarii akka ittiin oomishnu fedha isaanuuf haa ta'u. Ameen. Kutaattaan hanga deemtu nagaa Waaqayyootiin turtii gaarii.